Wanni tun maaluma taate? Tiriqi. Abbaan maal balleessaa? Dur wajji qoosna najisa. Utuu ammaan godhee faasii qabee abbaan maal godhee taana ammaan godhee. Na hojii tapha eegalte. Ilmoo abaarsaa tortora najisa. Waan biratti harma dhootaa bultaasaa. Adaadaan ta'e ni dhufte har'a mana kanas tolchi nama ifaa tolchus deemi miti deemi. Duraanuu wanni hin bayyadeen nama beetu yaani. Laal ol seeneetiin gachiisaa mudhiin na citte waa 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 kashaf natti gootee wallaahi afli laal asiisitti naqeetiin asiisi keessaa baasaa beeka. Bohoo. Abbaan inni irra jira. Ni kaasaa? Daadaa tiyyaa. Waay waay. Obboleettii. Baga nagaa dhufte. Hai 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 hai. Naguma. Nagaa. Fayyuma. Fayyuma. Nagaa. Gogaa dulloomte. Waay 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 waay. Ati amma mana kan dhiifne. Waay horfooti. Ya Allah. Maal taate? Waay. Ah obboleessa. Mee taa'e. Ayyee qotta. Yaa shalabi. Ah waay shalabi. Eessuma eessuma eessuma. Shalabiin wadda dardare dardare kam. Waay. Taa'e mee shalabi. Bo. Citto. Nama dura maal? Hojjaan duune obboleessa kiyya. Yaa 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 jaraa teenya bara waan akkasiitii miti reefu xiqqoo kanan tolche jeetiin na qabee na rifachiisee. Jarjara kana sitti buusee bayi taatis. Rifaatuma saniin deemee gachiise osuma si eeguu bara amma sagalee mucaa darbamaa kanaatiin na kaasee sagalee teessee dhageesse. Cuma kanarra rabbise haaya. Hedhiis duuba akkamiree. Nagaa akkameeti. Shalabi. Oo eessuma. Yaa shalabi. Hayyee abbaa Filip. Sayid Luuccoo tokko yoo. Yaa'oo Sayid Luuccoo abbaa Luuccoo baata. Hajjiin deema jeetuma. Hayyee. Deemee hunoo arra baatii jaha namni tokko hafuura isaa hin jiru. Mucaan isaa falfalaan sunis abbaan kiyya deemee badee jeet karaa jalaa kanaan Yaman seenuu dhageenye. Lichoo moo? Bakka kana jira namni hin jiru lamaaniin jarri bahee hafe. Koboo dalagachuutti jiranis uummanni badanii biyya isaa reyaala jira jedhanii beektaa? Shagii dalagattu. Jarri barra. Waanuma Poliisi gaa uummata kanaati kanumatti gadi hin qabin uummanni ni dalagata. Haa akkam jira mucaan kee waan barataa jira. Ni barata inni cimaadhaa miti bara taphatti cimaa miti mana barumsaa yuunivarsiitii moo yuunivarsiitii san gizee lamaanuu tokkoffaa ba'e bara. Ni jira kiyya. Buhaarri nyaata. Dhiisi lakki ijoollee akkanan godhanii bar suutuma sossobanii suutuma itti dubbatu. Qoyaa Filip. Amaluma kee kanan dhiiftu gaati silaa ijoollummaa irraa qabdee. Os har'a dhufteetis nan arsiin cabsee beekaa miti gogaa wajjin akka safiyyatti cabsee mana safiyyaan tanatti dubbiin eela deddeeffattee cabsee asii haree. Nan beekaa mala kee amma nama guddaadhaan ati kun dandeessu bara. Hayya hayya amma rabshaa dhiisi. Quraana hoo qaraa sila. Akka gaariitti masgiida umboo. Amma kana ni ajjeesamu. Ni qadamu. Laa waan takka. Baay'ee ani shibta nan karaa simne duwaan maal godhaa maal madaa Akkanumatti kun amala keessan kanaaf egaa abbaan shalabii du'e rabbi raamata haa godhuufi namni tokko ulaa xiyyeerran bahuu salaamtaa naan hin jiru faraquma sodaa teessanii hunoonis dhaabbadde hafee tokkicha kan akka kuruphootti firraa eegan lafa kaa'e waa takka umriin irraa deemte amaluma keessan kan hin jijjiirratan silaa isini. Bagan hin dhaabbatin. Anuu hunoo mata meeqa habuubatee hin jiru numaatu manni. Ati jaarsa guddaa kana bar dulloomte maal goota ganaa? Nama guddaa bara ijoollee bar laal daa'ima baran ammallee. Namitti khilaafa qabda. Haya fura baafadhu furraa soina. Khilaafa kana dhiisan. Yaa'ii waan dhufe ati yaa'iin tantee gisuma takka kan jijjiiramtu qoy arrarra boru amata kana amata kaan gize guddate jennee amaluma kan kee gisuma takka kan jijjiiramtu bakkuma san jirtaate ammallee. Dhaggeeffadhu namitti soomanan qabaa. Haraaraan isin akkaate laal khilaafa tokko hin danda'u. Haya fura baafadhu waan soomanatti furaniin ulaalee dhufa. Abbaa dubbiin dadhabdu silaa gisuma takka dullumtillee dubbii sirraa kuttu ati taasisaa. Tasabiyyaa naa mudattoo barbaadde malee. Najisa shanyii najisa. Laala fi gurbaa keessummaa kana dhiiftee deemte wallaahi asiin naqeeti asiin si keessaan baasaa beeka. Hagana lafa namaa fidee dhufutti najisa. Maal saati har'a mana keenya dhufti maal goggodhatta akkana? Maali qara'uu waan haaraa ishini qaraana gaafa rabbi jee haafiza siin jedhan. Wafli keenya akkana hin ta'in gaati. Aboo balaa deemtaa balaa na fiddee dhuftee ammaa. Mee kabala lama faraqaa keetitti hin dhaame. Anaa si kabalee? Anaa si kabalee? Abbaa kiyyaan na kabalee. Duuba maal jedhee? Qara'uu keetitti hin kabalame egaa. Wayi hin qara'in naan jettaa yoo ati hin qara'in qara'uu diddee maal si godhu? Amma dhiisi jettee narraa dhiisi. Ammaan tana maal goonaa? Maal aarsi? Maal aarsi silaa shalabii? Maali maali? Awwaati. Ati sheeka siin hin jaanii? Kottu sitti hima. Ati yeroo kuttee jaarraa kana keessa maal jettee yoom jetta? Kottu. Soomana bara. Kottu dhiisii. Kottu malee. Hai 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 shalabii. Awoo. Ati gara moo? Awoo ati faaraadha. Abbaan keenya nu fixaa shukutii. Dhiisii siin jee jaarraa kana keessaati waan akkanaa sodaata. Awoo qabi jaarraa. Soomana bara. Arri sooma fura. Furusaa Kun aara bara. Kun aara lafa fuudhu. Furu haala sooma. Arri qabi sooma fura hoo. Awoo ta'e gaara. Awoo. Awoo keenya jee gamma. Awoo iyyuu soomanni hin jirre bara nin qamaa nin aarsaa raarifaa bara. Akkana raahaa dhachuma keessa tartee bara. Duuba maal tana? Kottu dhiisii bakkuma wayii nu geessu kottu dhooni. Kottu dhiisii. Wayii bichuu bakka jiru fageenya kottu deeyi. Hin furtuu soomana. Hin furtuu. Nan dhiisii hoo. Awoo sheekaami maal tana? Haa fide. Hojii guddattee sigaaraa aarsu geesse. Awoo. Awoo aflit keenya aduu tulluun deemaa gurbaa. Amma kana aarsi beeku bishaan. Agartee raa. Soomana furtu. Hin furtuu. Wayi wayi. Nan lakkisi. Sigaaraa bishaan. Hai, sigara dah tu. Tu sigara dah. Sigara dah, bayar tu sigara dah. Sigara miti. Sigara dah. Lak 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 lak. Hai, sigara dah tu. Fuudhi lafa. Hai, Fuudhi. hai, sigara dah tu. Hai, bayar sigara dah tu. Hai. Fuudhi. Hai, sigara dah bayar. Hai, ani ani. Soomanu kana haa furu afli. Soomanu haa furu. Fureetoo wala gara. Yoon dhiiga kee dhiiga saree godhuu baadha. Maallaqii akkatti iddootti shiddee harkiftaa fi soomanaan haa furu. Shalabi. Ayat rumah kun gadda ni ta shalabi ay. Awwa ya mungkin ati darbee darbitu ariifadhaa tu ati akka ati darbin galee darbee darbee akkana waa gochuu eegan. Soowwan waa funaan abbaan kee shukutii mataa kee na. Narra narra dhiisi narra dhiisi nama seesaa si baasa dhiisi. Akka mootee. Narra dhiisi jedhee. Atummaatu waan asiin jedhu godha. Maal godha ee? Dura waan asiin jedhu goota. Ee godha waan qabu. Ilma jala na waasee. Narra dhiisi. Haa maal godha? Isin booda kuraasi gali. Maal godha beekaa? Jinsi. Jinni akkam? Jinni si seenu. Taa akkam? Jinni beektu Du'e maqaadhaan du'e. Wayi wayi. Dhageeffadhu. Jinni si seenaa. Jinni beektan? Jinni si seenaa. Akkana jettee. Hin gaggaabu. Anaa si keessaa baasa. Kan ishee kan jira. Wanti sun dalaguu baattee garuu jedhani. Anaas seenaa jinni miti haa. Anaas seenaa. Anaa keessaa baasa. Kottu gaya. Birriin baataa. Hayee akkamitti baay'ee. Quba xiqqaan baataa maalii maalii. Jinni nama si kakatee akkasuma jettaa laakiin ta'e naaf ta'e itti yaaddee tun. Ajaa'ibaati. Zamanaawiidha mallaqaan baata. Booda gaggaadha. Booda gaggaadha. Mallaqaan baata. Naki anatu si keessaa baasa. Ashara beetii nama qaree. Namni qaree waan fakkaatee ati. Wayii wayii. Namni keessa namni keessa. Easy. Namni qaree na ajjeesu fayyaa isaa dhugaa. Ashara bii. Laal waan inni soomana itti furuun qabaa na dubbattee atilleen sirraa naftu dhuftee. Astaghfirullah al-azim. Furee qaamna. Xiyyaara. Xiyyaara toofi. Xiyyaara too baatu amma isaa qabsiisa. Namitti mucaan kan jinni seenteesi. Maal? Maal? Jinni seentee nagartuu laakiin godhatu nagartuu ati nama dhageessu gaa mataa jabaatta nama dhageessu. Mucaan kee kun nama qaree hin jenne. Ee nama qaree quraana qaree. Shalami! Mee as deemu. Maaltu maal ta'e? Gurbaa akkamii lamatu hin taane nama jinni seene laaltanii beekanii maa baati hoo? Wayi eessuma gurbaa jinni seenee bara? Wayi wayi wayi. Mee ussa. Shalami moo shaayi. Siif hin himne. Mee kan dhaabbadhu haja. Boo maqaa kana nama quraana qaree jinniin akka nama seentu jirti. Jinniidha jinniidha jinni jinni hedduu nama keessaa baasee beekan eessuma jinniidha tun. Ni beekaa. Wayyaa finkee na wayyaa finkee. Ni beekaa warra. Wayi wayi wayi. Mee taaqaa dhawgaa mee. Mee shalami. Taaqaa mee. ها؟ أيوه ها بان الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم. مباتا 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 صوت مسكوارا مباتا فارا نجد أنا صوت دافع كرام بان ولا كم بان؟ مكان باتن 600. Yosuma tun jinni zamanaawidha. Maal jechuun? Tun jinni ajaa'ibaati mallaqaan baana jedhanii akkam? 600 jedhanii akkam? 500. Wayi Yosuma wayi waa gabaabdatu jirta seetaa? Amma 600 malee baani. Akkas jedhamudha. Mee amma keessaa baani. Hoggaa keessaa baan anaaf seena. Jinni teessan quraan mallaqaan baati. Tun jinni shayii mucaa keeti. Jinni nusi. Dhibba meeqa jetti? 600 jedhama. Yeroo jalqabaatiif jinni maallaqa abbaa dura gahe. Namni dhaabannaa. Alee raajun. Jinni zamanaawidha. Biyya keessaa baate. Anaas. Mallaqa gurraa fuunee akkamii baatan? Akkamii baatan? Akkamii baatan? Mallaqa darbaa haga hulaa. Haga hulaa noofaa. Haa oofee. Kunoo. Eessuma alhamdulillah keessaa baate. Keessaa baate. Alhamdulillah baatee keessa. Alhamdulillah.